Innaa akkasii kuuwwan keessan wanni ta'e ta'ees kutee jira. Namni wal loluu waanuma jirtu. Namni wali bu'uu waanuma jiru. Haa ta'u garuu kuuwwan qabdanii caafii qabdanii asiin Arsii dhaxxanii, asiin Baaleen dhaxxanii, asiin maal dhaxxanii, kaan mataa wal garagalchitanii, kaan gaggaragalchitanii wanni isin fiddan namni yoo wal lole nama tokkicha hin deeggarinaa. Dhageettanii? Yoo namni tokko wal lole anas haa ta'u, wallaahi dhugaa isin hin jedhu. Naafii, guyyaa Asallaa deemtu na dubbisi please. Inshaallah. Naa akka isin hin jedhe dhageettanii? Namni tokko yogguu wal lole, ani amma fakkeenyaaf kana jaalatus ni jira, kana jibbus ni jira, ni beeka. Namni hundi na jaalata hin jedhu, si malee galatoomi. Namni hundis na jibba hin jedhu. Haa ta'u garuu guyyaa an namaan wal lole san, please rabbii jedha, amma boodas wallaahi narras hin dubbatinaa, nama sanillee hin lolinaani, irras hin lolinaa. Nama lama yogguu wal lole tokko faarsitanii tokko hin dhiisinaa. Inuma irraa dhiisaa. Nama lamee wal lole inuma irraa hin haasa'inaa. Inuma hin faarsinallee, inuma hin deeggarinallee. Maaliif? Namni lama yogguu wal lolu isaan lamaan yoo wali araaraman jidduutti isin namuma wal lolu, namuma jidduu seenne santu kasaara jechuu yeroo baay'ee jechuu adallam. Wanta biraa dhiisaa, wanta biraa dhiisaa, maatima keessan haadhaaf abbaan keessan yogguu wal lolan, wal loluu waanuma jirti. Anama fakkeenyaaf haadhaaf abbaan kiyya wal lolanii, yogguu wal lolan san haadha tiyyarra fa'a lollaa, isirra gorree abbaa kiyyaan fa'a lolla jechuu. Yoo nu xiqqoo jennu isaan araaraman. Yogguu kana jidduutti eentu salphata? Nutu salphataa jechuu. So nama wal lolerraa kaan faarsitanii, kaan arrabsitanii, kaan xiqqeessitanii, kaan atiin teenna akkasii, baaliyyoo teennaa, Nabiil galatoom, Baalee teennaa, Arsii teennaa, naamimii teennaa hin jedhina. Anas anu mataa mata kiyya argitanii anuma naafi beeytan tan yogguu namaan wal lole nan faarsinallee nan arrabsinallee itti dhiisaa. Indoom na faarsuurra na arrabsaayyuu. Isiniif galtee? Akkasii dhimma namaa irraa nama wal lole jidduu inuma hin seeninaa mee ba'alla. Anuma isiniin jedhe, wallaa dhimma nama wal lole jidduu hin seeninaa. Kaan arrabsitan, kaan faarsitan, kaan maal jettan, namni wal lole sun bor walitti yoo araarame isin eessa dhaxxammee? Har'a mataa kaanii gaggargalchitanii, kaan wal garagalchitanii. Isin hin dabbaru, wallaahi isin dabbaru. Akkasii. Ha? Haya. Intin jira? Fida lakkii ingilchaa. Haya, birqi irraa fuudhaa qoy. Innaata akkasiiti, haya injifanna ishi galata. Naafi wassalaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Bilbilli kiyya dimzis jedha haabo. Ifaasa ibsi mee haabo. Ifaa kana ibsi. Innaa akkasii nama wal lole jidduu hin seeninaa, gabaabumatti dhaamsa kooti. Naafi, akkam nagaa jirta? Jaarsaaf jaartii wal lolte jidduu hin seeninaa. Obboleeyyan wal lolan jidduu hin seeninaa. Gwaaddanyaa yookiin saahiba wal lolan jidduu hin seeninaa. Isiniif galee? Sababnis isin fayyadu. Deebi'ee immoo rakkoon guddaan wallaahi cubbuu ofirra fiddanii, nama tokko faarsitanii, tokko deeggartanii, tokko maal gootanii, sun maaseta ofirra fiddanii indoom zambii nama saniirraa lixxan. Dhugaan abbaan dhugaa san rabbitu beekaa, isaantu wal beekaa, walumatti dhiisan. Malee wanni isaan kanarra lolanii sanirra lolanii sun maalii teenna sun. Salaamata hin qabduu, dhiifama abbaa yoo hin argine. Waalaikum salaam warahmatullah hundi keessanuu. Innaata akkasiitti yaa Oromoo. Yaa warra TikTok, yaa warra miidiyaa waliin beektan, mana tokkoon galtan, kuun Dubaay taa'ee, kuun Suudii taa'ee, kuun Awuroop taa'ee, kuun Ameerikaa taa'ee, kuun Itoophiyaa taa'ee, kama addunyaa tanarra waliin argineef wal faarsitanii qorxama wal gootanii, kama addunyaa tanarra waliin argineef wal jibbitanii, argaa keessan bakka lutti nama saniitu addunyaa kanarra dhaabbatte kan dhaabbanneef wal wal jetta wal jibbitan jechuudha. Kanaafuu namni lama yoo wal lole fiiddanii gandatti hin galchina. Yoo Arsiif Harargee wal lolte fiiddanii gandatti hin galchina. Arsiillee lafa jirti, Baaleellee lafa jirti. Uummanni kabajamaan biyya keessa jira malee warra Facebook irraa kanaa miti. Jira, alhamdulillah. Kanaafuu keessattuu warri dhiiraa immoo isinirraa bushaaya. Isin nama dabbara. Dhiirti waa'ee dubartii irraa haasa'uun nama dabbara. Yoo dandeettan anas haa ta'u dhalaa teessan yoo isinirra tartee miidiyaa kanarratti gosa tiyya ballee maqaa xureessu jirti, biyya kiyya maqaa xiqqeessu jirti, sababiseetiif xiqqeeffamuu jira yoo jettan, nama san wallaahi nama lamaa sadi ta'a dhaqaatuma. Yookiin masxanqaqaa itti kenna, amma boodoon akkanaati jedhaa itti himaa malee, miidiyaa kanarratti amma fakkeenyaaf kun Dubaay taa'ee, kun Suudii taa'ee wanni ol arrabsitan maal walirraa qannastan? Wannummaa isin jijjiirama fiddan hin jira, hin jiru bar. Wallahi jijjiiramni hin jiru. Akkanuma haasa'ee namuu argitee asirraa gala. Tama rabbiiti kuttanii teessanis dhabdan malee, nama san biraalee kabajaa dhabdanii jaalala dhabdan malee, rabbiin bira yaadaa homaayyuu hin eeggatu namni nama jidduu deemu. Wajjin eessa jirta? Sabura jirta? Walakki Finfinnee deebi'ee jira, dhugaa keetii naaf barsiisa gure. Akkas yaa obboleeyyan kiyyaa, yaa dubartootaa, keessattuu shamarri anuma wajjiinuu dhimma namaa irraa hin haasa'inaa. Sun akkas taate, tun akkas taate, intinaan maqaa nu nyaatte. Wanni maqaa isin nyaatte takka illee hin jirtu. Asirratti warri asirratti gandaaf gosaan wal arrabsu kun, wanni anas haa ta'u wanni an ganda kiyya maqaa nyaadhu takka hin jiru. Inuma takka hin jiru. Wanni gandaan walif fidu, ayyoo namaa wal lole, wanti gandaan walif fidu takka inuma hin jiru. Gandi kiyya Arsuun, arsoomnan irraa dhaladhe sun badii kiyya argitee akka an achirra dhaqee wal uttaalee uttaalu kun lafarra hin jiru. Kanaafuu wannuma dhugaa wannuman argitan takka naa seenaa wallaahi. An wallaahi obboleessi kiyya yoo namaa wal lole dhaqee isarra hin lolu. Indoom nama biraa saniin lola malee. Isiniif galtee? Yoo akkamta lubbuu taatee irra darban malee hin dubbatamu. Isinii wal hin beekne kana dhiisaa. Isinii maalii maalummaa wal hin beekne kana dhiisaa jechuudha. Bojoo, kottu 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 asiin. Baasuun falaqaan badhaadhan. Allahu akbar. Wallahi Sumayyaadha. Allahu akbar. Kottu bahi. Nama baay'eedha. Baaseera kanas. Baaseera ani, baaseera ani. Sumayyaa dhaqxe ijoolleen. Sumeeko, sorry wallahi. Sorry, sorry wallahi. Anaa biraatti. Mee maamna nuuni? Lakki. Sumayyaa innaan dabalatti. Laa, kan biraatiin beektu kanuma. Sumeetu guddattee jedheetani kaa, hin beekamu ammoo. Yeroon. Namni Itoophiyaa keessa dhukkubsachuu hin dhiiseere, sa'aatii tokko keenya erga teettee haasa'utu maal dhukkubsatan tokko hin dhufu? Jira, namni biraa bar, namni biraa jira. Anis dabalata malee. Ati waan haasaa jira? Natti fakkaata. Hin beektaatu. Yoo humna ol ta'e nan kama garuu. Waa malee akka nama ashoo taate seete immoo. Anamma yoo na dhukkube akka gara kee barnaa godhan barreessifadha, ishee na yaaltu. Mubee. Wayyee. Na jalaa kaasisiin bilbilaa booddee. Maa waan an barreessine mati. Eessan na barreessite? Bilbileera. WhatsAppii ilaalime. WhatsAppiin hin hojjetu waan biratti balleesseera. Telegramii yookiin bootii yoo ta'e malee. Okay, lakkoofsuma sanaa moo? Lakkoofsuma sanaan bootii Telegramii qaba malee WhatsAppii balleesseera. Doktor Asli, Habiibi sodda. Jirtuu isin akka? Jirra yaa Naziif keenya akkamatti. Nagaadha wallaahi. Rabbi achi keessaas na baasu. Du'aan isinii godha, maalan godha kan biraa. Oh, aamin aamin wallahi. Mucattiin amma waan hidhaa jirru seetti bargiseetti du'aa nu gootu. Garan baama Ameerikaa jirra jenneen yoo keessan naan gootu wal saaxiluun kun gaariidha. Mubarak. Maana salphadhee jiru. Jechi kiyya bare keessaa ba'uu waan biraan jedhe misa miti. Yoo akkas ta'e waan gaarii. Subhanallah. Ayyee callisan hin dubbatinidha. Cufatte aanteef. Sumayyaa. Nama akkasitti aaru nan sitti fakkaadha. Aaruun qabuma namni barate aaru keessattuu gaafa doktora ta'a. Dhukkubsataa fi sochii garaagaraa qabu meeqan nama dhufa. Ati gaafa dhukkubsataan bira dhufu akka carraa ta'ee aarteetiin limmee keessa cibsitee beektaa mee mudannoo erga doktorii taatee si mudate nutti. Ay, an dhukkubsataatti haareen beeku. Dhugaa. Mudannoo yaalaan wal qabatee si mudate nutti migaa amma yeroo tokko tokko si gaabbisiisu yookiin si kolfisiisu. Oh, mudannoo hedduun qaba dhugaa kan yaalaan wal qabatee garuu waan dubbatamuudhaaf asirratti dubbatamuudhaaf namaaf ta'u miti malee. Eessaraan dubbanna ree haa ta'u karaa biraatiin wal argu Mubaarakii wajjin baratte namni Mubaarakii wajjin barattee fi namni jiru dubbisuun baay'ee ulfaata. Nama Mubaarakii wajjin wal baratte nama qilleensa jiru dubbisuun baay'ee ulfaata. Isuma eeyyamsiifadhu jedhe. Eessarraa wal dubbisu. Akka? Eeyyama fudhu isumarraa. Asli. Doktor maali mucaa afaan maqsitaa? Sirriidha. Takka ka'ii dhaabadhu. Takka ka'ii dhaabadhu jetta. Takka ka'ii kana godheetta. Takka ka'ii kana godheettan. Paanadoolii si fiduu? Waslaadha. Kun immoo Panadoolii maqaan dhukkubaadha. Paanadoolii jijjiirameera inni biyya. Yeroo gaaffii na gaafachuu barbaadu Mubaarik irraa eeyyama fudhadhu. Akkas. Ilaa gitee guddisa koo laalla. Maani jedheera baa. Yoo akkas ta'e malee. Mubaarakii baay'ee jaalatta. Jechuun akkuma nama waliin baratee tokkotti jedhe. Garuu Akkuma nama waliin baratee tokkotti jedhe bara. Inni dhagaa natti hin godhin. Maayif dhagaa natti hin akka godhin? nama waliin barateetti maal? Akka nama wajjin baratee tokkotti hedduu jaallattaayi. Baay'ee namatti tola. Baay'ee wal jaallanna. Akka nama wajjin baratee ta'e. Wallahi dhugaa. Nama wajjin barate qofa osoo hin ta'in aniif inni nama wajjin jiraatedha በነገራችን ላይ maatiin keenya illee wal jaallatu dhugaa. Wallaahi yeroon mana deemurra achi faan deema. Maazarii si bira deemeen waa nyaachaa. Faamiliidha wallaahi rabbi umrii jalaa dheeressu. Faamilii. Rabbi isaanii fadhiisu. Fatheriin kee dhugaa dhugaa dubbachuudhaaf maammannuurii illee gaafachuu dandeessa. Yeroo hospitaala jiran osoo an biraan deemne itti tola. Yeroo hunda na gaafatu turanii beektaa? Al tokko naan dhufa. Shoo akka doktorri barbaadu tola hin kaane shoo. Aqli qabeettii koo. Gara cinaatti Bukkeetti na. Mube, assalamu alaikum. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Wajji taphadhuutu asli maal jaasa Doktor Asliin ol kaasuu fedhaar paanaadol nuuf fidee jechuun jiraani. Egaa. Kaatee malee biratti kaatee malee guddaadha. Akka ati feetutti hin kaane barammaa karaa birootiin kaate. Lakki isiinuu akka itti kaatu beektu akkasitti kaatee deemte argitaniittu? Hulluuqxee deemte. Mucaan doktorummaa miti poolitikallee baratte. Himtuu bara. Bukkeetti gorte. Bukkeetti gorte. Geemii ol ka'ii garagalchii. Inni barbaade kaatee kana deemtee ምናምን Geemii hojii jijjiirame. Garuu kaasuu shawwadaan sodaataara paanadooliin jijjiirameera ምናምን jechuu eegaleera. Mee paanadooliin yaaduu agarsiisu. Inni gabaasummaa inni maqaan isaa jedhaa shakkaadha. Gama sana. Eessa shakki. Moo guudhuftuu eegu jiraar. Laala. Dawaa biyya keessa jirre fa'aa asirraa erguu fi Mubaarak lakkoofsiin akka. Laa. Waliin hojjenna jechuun wal dhabu. Anis doktora dawaa biyya keessa hin jirre. Laala kan hin jirre hin jiru siin jetti. Maannoo. Mukkeedhaan ammas. Himtuudha. Baratteetti. Sirriitti baratte. Aboo ifaa dubbina malee nagayaan oola sa'a tokko booda wal agarra. Ayyee baga si biraa badeshoo. Addiinuma kana hoo. Sa'a malee bada ifa. Sa'a dhukkubataan dhufee dawaan barbaadamaa jiru bade. Ibsaan hin badaa achiisi. Hillim jedha malee. Ana biraa qaata. Eessa? DXB welcome. Welcome Dubai. ما تعمل follow back. عمل متابعة معاي ونزل أسد ماشي. دبي. أنا ما بقول. دكتوري كنت ما براتين dhuguma jalaa badeera. Jalaa Qubee lama. biraa badeeraa. Mubaarak ollaa tokko jirtaniidha. Mubee lammeeffadhuu jedha. Laa mandarri kooti mandarri isaa wal adda mabraatiidhaan. Yoo achi bade asin dhufa garuu na biraan jira. Cufaa jedhanii ni fudhachanii sin jalaa meeshaa qubaa jennaan. Maaliif kaayiroo ifaa dadhaabaa eegale isaan madaa hin dhageenya kana. Ee wallaahi. Ani Itoophiyaa Warri lammeeffadhu warra jala deemtanii lammeeffadhu minaamin jettanu mucaan guddise akkamittan itti deebi'a rabbii jedhaati. Ana guddise mucaa. Lama siin bulchin. Guddisa kooti mucaan. La hawla wala quwwata illa billah. Ummata. Lammeeffadhu jette jala deemte. Waa gaariin hawwu keessaniif galatooma garuu mucaanatu guddise. Ilaa kana ilaalaa maqaa a'uuzu billahi. Suumee kaali maqaa waa isin bareedu. Ajaa'iba. Meerre sumeen kaaliin nan gaggeessa. Afaanumaan Kooyi nan tokko gaggeessa. afaaniin deemaa mana fincaanii. Kooyi. Laa haila Dr. Asli du'aa hudduu nuu himi. A'uuzu billahi. Rabbi jaa qajeelcha. Argitee? Laa hawla walaa quwwata illa billah. Gaggeessanii fakkaata. Maa sanuu shaarbiitu uffatamaa? Ummu kunuuz ummu maaliiti jedhutti caalle arrabni. Siingiliir. Simboonne viidiyoo baa. Mee namni viidiyoo baatan lakkoofsa tokko tokko raawwataa warra viidiyoo baane kanan buusa. Maraataa Majnuun. Maraataa Majnuun. Bozee. Deemi jawwa duraatis. Naas Maraataa Majnuun kan jedhu jira. Ni maraataa Majnuun argiteettaa? Argeen kee jira hin kolfaara. Maqaa dhabe. Salam alaikum. Mubarak block. Tokko naafa miti. Eengadda nama narraa fudhatee deemeera miti. Akkamittan gubee ajjeessa seetan. Ammas nan taphadha faana. Gaafa namoo dhiiseen ba'a. Ani raachuun keessan araarata. Simmeetiidhaan otoo hin ta'in silleetiidhaan socho'a ishii. Seexana kana baay'een jibbe. Baay'ee waan an jibbeef intini gumaa baasuun barbaade. Simmeetii koo waatti qodee gashee kanaaf. Fatii kiyya qashti galatoo. Simmeetii koo waatti godhee kanaaf an gale. አማኑኤል ወዳጅ ሁለት ቅጣት ቀጥቶኝ ታስታውሳላችሁ። አሰቃይቶኝ እኔ ሳሸንፈው ሳይቃጠል guys ሁላችሁም እስቲ ፈቲያን follow አድርጉ። ጌትሽን አስላስን follow አድርጉ። አማኑኤልን follow አድርጉ። አማኑ አባል ክብር ቹቹኮ ግርማ ፍራይዴይዝን እሺ ንገሯቸው፣ ላኩ በሏቸው። ፍራይዴይዝን ላኩ በሏቸው። ገልጃቸው ተሰነቀጠቀጥ ነው። ፍራይዴይዝን እንቀጥቅጣቸው። ፍራይዴይዝን ላኩ በሏቸው። Hundumti keessan double tap, double tap, copy link, copy link gochuun dagatina guys. Double taappiin keenya 1,000,000 galuu qaba. Guys, double taappiin keenya 1,000,000 galuu qaba. አንተ ጠንቋይ መጀመሪያ ሂድና አንተ ውሻ የውሻ ልጅ ማለት ነው። ይኸው ከራክሯን ሂድና ተጫወት። ተቀጣ። እወጣለሁ፣ እወጣለሁ። ራክሯን አራት ሂድ፣ አራት ሂድ። Adabadhu garuu na arrabsiisu. Ani taphadhu jedheen. Tapha sadii irraa qaba. Haga inni adabamutti taphadhu waan ta'eef akkana na arrabsiisu. ኧረ እኔ እሺ እንጀዱኒ ተቀጣ። ቅጣት ለምን ትታመጣ? እንግዲህ ሁሌ ለምንድን ነው እንደ ሌባ እንደ ፈሪ ሴት ትላለህ? የሴት ባህሪ ያለ እንደዚህ አይነት ባህሪ ያለ አንተ ነህ። ትፈረጥጣለህ ሁሌ። ኃጢአተኛ ነው ወላሂ። ኧረ ፍቅረኛ ይመስል ሲወጣው በአንድ መጡ ነው። ሁሌ ለምን ትፈረጥጣለህ? ሁሌ አይደብርም? ለምን ቅጣት ለምን እሷም ሁለት ሰው ነው። ሁሌ ለምን ትፈረጥጣለህ? ዘመድ የለ የሚያግዝህ support የሚያደርግህ ሰው የለ ዘመድ የለህም። አንድ ጨዋታ እኔን በትክክል አታሸንፈኝም። ሁሌ እየፈረጠጥክብኝ ቅጣትን ተቀጣልኝ። ዘመድ ካሉ የሚወዱ ከሆነ እዚህ መጥተው ሰው ከሚሰድቡ የሚወዱ ከሆነ ይስጡና አሸንፍ። የሚወዱ ከሆነ ሰው ከሆነ እንደ ሰው ማያዩ እኮ ሊዝናኑብህ እኮ ነው የመጡት። 1000 ምናምን ሆነው ቁጭ ብለው ሲያዩ ወደው መሰለህ? መሀይም ስለሆንክ ደፋር ስለሆንክ ሊስቁ እኮ ነው የመጡት። ስላልተማርክ ታስቃለህ። ወደው መስሎ ነው። ሻሹ አንተ በጌት ከምትናከ ወንድ ስለሆንክ ወንድ ትፈልጋለህ፣ እኔ አይደለም። ወንዶች ብዙ ቦታ ኢድሪስ ስማ፣ ኢድሪስ ስማ፣ እኔ እንዳንተ ባለጌ አይደለሁም። ነው። ባለጌ ነሽ አንቺ፣ ባለጌ ነሽ። አይ እኔ እኮ አልተማርክም ስልህ ኢድሪስ አንድ ነገር ልንገርህ፣ አንድ ነገር ልንገርህ ኢድሪስ፣ አንድ ነገር ልንገርህ። አልተማርክም ስልህ ራስህ አንድ ቀን ኢድሪስ አልተማርክም ማለት ስልህ አዎ ትምህርት ቤት አልሄድኩም ትለኛለህ። Akkasii walitti dubbattan hin barbaadu. Yoo danda'ame araarama. Yoo hin danda'amne immoo dhiisuudha. Ani isin lamaanuu gochuudhaaf tani jecha. Booda mana tokkotti galuun keessa waan hin oofneef. Yaa gooftaa. Mee warra jirtan kun copy linkii naa godhaa mee hojjettan. Copy linkii maal fayyadaa giiftii siif kennanuma? Maali? Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Wayyee wayyee. Intala shanan gibee nagaa keessanii fayyumaa jirtu. Wayinee wayinee maaltu fide? Achittis lakki lakki bakka dhiifama gaafachuu barbaannaan dhiifama gaafachuudha. Namni sittis of jajee ofis tuulee dhiifamicha isaa fudhatuu waa fudhatuu dhiisu sammuun kee akka nagaa argatuu fi sitti balleesseen jira miira keessa galeetan kana dubbadhee narraan eegamu dhiifamaa jetteetuma galtaati. Boruu sammuun namaa nama ceepha. Ati immoo gaafa namni dhiifama si gaafatu bakka ofin akka abbadin ishee. Of duuba deebitee taarikii biraa haasa'uu osoo hin taane namni dhiifama booda wanti jiru hin jiru. Namni dhiifama si gaafate taanaan dhuma dubbiiti. Tolee dhiifamarraa fi ittiin deebiini jettee geggeessuudha. Ati isiinan jechaadha bara. Echi jedhee. Akkasi. Innaa መቼም dhaabbattee afaan taate seeruu minnaan dibdee. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Gaafa umriin kee 30 ga'e sana booda edda dubbachaa hin ture namni baay'een hin dhaggeeffanne malee. Oromtitti. Galatoome ame Amaddiin. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Siini akkami gaa akkamitti giiftii fudhatu maal faa jedhanii fudhatu memme. Amma wal darbadhaa waan qabdan darbadhaa dabiliidha singiliidha jinniidha minxiqirsoodha akkas jedhamaa. Laakkiyaan giiftii daa'imman qabu garuu copy linkii naa godhan fe'a vaariyaaliin mana kiyya akka ol ka'u. Minaali? Wayii maal amma Alexo amma kana walaalte muriin akka qabattamee taabtaab naa godhaa oolu jettanii Maal si qaban copy link copy link copy link maa followerii guddisaa. Lakki maal followerii maal guddisatte? Jechuun copy link gochuun maal fayyada? Waan ati gadhiiftu nama baay'ee bira akka ga'u godhu. Maal wanta gaarii taanaan iddoo ati hin barbaanne gaa iddoo ati hin waamne gaa bara. Tokkoffaa tiiktookii irratti tokkoffaa sa'aatii isaa sa'aatii namni daawwattoonni itti ready ta'anii jiran waan ilaalan dhabanii waan dhaggeeffatan dhabanii ija asiif achi borcan tokko sa'aatii sanatti gadhiisuu lammaffaa wanta gadhiistu tokko contentii isaa kan namaarraa adda gochuu unique waan ta'e qabachuu qabda eenyummaa mataa keetii. For example, Tsaggaayeen hin corroo baay'ee dhufe. Kaanenuus hizbii keenyaa jedhee dhufe. Ati immoo akkuma kana kan mataa keetii qabattee waan namni itti waan namarraa adda si godhu tokko qabattee dhuftee ittiin beekamte taanaan waan namni irratti hin hojjenne copy gochuu miti amma namni keenya abashaarraas copy gochuu hin beeku.